Harka fuunee hordoftoota gama tiiktookii kiyyaa nagaan kiyya isinaa qaqqabu jecha har'a yaada tokko fanneen gara keessan dhufe innis maal inni yoo jettanii samuuna kana akka malee waldoota kiristaanaa abbootii amantaa fi namoota Kiristoos bara kana kennaa godhee amantootaaf kenne irratti duula gaggeeffamaa jiru gama lamaan ilaaluudhaaf innis gam tokkoon duula alaa irratti gaggeeffamu inni gam tokko immoo duula keessaa ka'e kanadha. Inni duulli alaa maalii fi ergamni isaa maali kan jedhu eenyuma duraayyuu dhokataadha jedhee yaadu. Namoonni keessoo maal rakkatanii maal dhabaniitu duula nama waaqayyoo irratti geggeessu mana waaqayyoo irratti geggeessu maal dhabaniiti gama jedhu ilaaluun barbaachisaa ta'e natti mul'ata. Innis duris yeroodhuma Kiristoos Yesuus lafarraa foon uffatee deddeebi'aa ture alaalaa yookaan ormarraa ittiin kaane namni dabarsee gooftaa Yesuus Kiristoosiin gurguree namuma isa cinaa jiru ergaa mootuma keessaati hin beekama. Sanii fi warri har'aa maal dhabaniitu dhugaatu galee fi tuyi dhuguma quuqama kiristaanummaatu ifeeftuu fi wanna jedhu yoo laalle dhugaanis galeefis hin jiru waan hubatanis tokko hin qabani. Garuu kan isaan barbaadan tokko odeensiidha ofuma isaanii beekamtiitti argachuudha. Waan gaarii xiqqeessaa waan gaarii cabsaa waan hin malle maqaa duulaa maqaa balleessii geggeessaa garii argatu beekamtii argatu sana barbaachadha. Saniitii fi namoonni akkasii har'aa nama isa lafarra deemu foon uffatee dadhabee dafqee hawaasa kana tajaajilu xiqqeessuu mitiiti. Yesuusumti Kiristoos foon uffatee lammatatu lafarratti argama ta'ee foon uffatee lafarratti dhufa ta'eeti dabarsanii gurguruudhaaf Yihuudaa olitti malee Yihuudaa gaditti kaka'umsa hin qabanii. Sanii fi biyyi lafaa Yesuus Kiristoosiin du'atti dabarsitee kennite nama foonii nama isa bira jiru isa bira taa'ee guddataa jiru hawaasa tajaajilaa jiru irratti qeeqa hin geggeessuu hin qabu jennee waan himnu hin qabnu dhugaan turee gala wanna ta'eetii fi namoota akkasitti waaqayyo araaramuu qalbii isaanii itti isaan hin kennin jechuu jaallanna. Namni gaafa qalbii isaatti dabarfamee kennamu dhala isaa miti abbaa isaa miti haadha isaa mitiiti uumaadhuma isaayyuu dabarsee kenne wanna ta'eetii fi warri kun warra sanarra waan hin jirree fi waaqayyo gara qalbii isaaniitti adeebisuu jenna. Amantoonni immoo dhugaan kun isiniif galuu didee burjaajii hamaa dhugaa fakkeessanii waan deemanii fi burjaajii hamaa keessa jirtanii hamma dandeessan nama waaqayyootiif waaqayyoon kadhachuudha gorsuudha itti dhiyaachuudha. Duula maqii balleessii kana immoo amantoonni dhuguma Kiristoositti lammata dhalanne dura gorree balaaleffachuu danda'uu qabna yaada jedhu dabarsuun barbaada. Ulfaadhaa kabajamaa baay'ee akkan isin jaalladhu isiniyyuu beektu iddoo nagaa tura.